Qubeelee maddiidha sadeen sihima jarri achiin qabu haahumatti dhuma. Faaruun keeti rabbi nuuf tolti har'aa baru kan nutti ergite caalaa ilma mudaru. Alif booda fataa waawiin booda dhamma yaa'iin booda kasraa hummaddii yaamama. Baga guyyaa har'aa guyyaa Iidul Adhaatiin warra as wajjiteenyuun isin ga'e baga gammaddan baga gammanneen isiniin ja'a. Ee walumaanuu. Taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal. Ee amma daawwattoota keenyaanis assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ee baga ittiin isin ga'e ayyaana gaarii kana Iidul Adhaa kanaan isiniin ja'a. Warra baree hedduu kulla caami waantum bikhayrin isiniin jecha akkasuma ammaas sheekkotti teenya kan ifi obboleeyyan keenya hajji kutan sheekha keenya sheekh Musaa Su'aalaa ifi sheekh Mahammad sheekh Yuusuf sheekh Adam Halleefaa sheekh Abdurrahmaan Usmaan Biroofaa akkasin rabbiin nagaan gartee hajji isaanii qeebalee fi nu haa deebisu akkasuma ammaas warreen gartee gaammis rafaa jiran kaayiroo ramadaan hajiifaa aboo baga rabbiin is iida kanaan itti isiniin gee waan irra jirtan sanis rabbiin nu qeebalee muraada keessa rabbi isiniin haa guutu jechaa akkasuma ammaas obboleessa keenya kan Kanaadaa jiru Jamaal Ahmad Muusaa baga rabbiin Iidul Adhaadhaan isin gee taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal kulla aam wa antum bikhayr isiniin jechaa rabbiin gartee muraada keessa haa guutu rabbiin gartee isin haa milkeessu jecha akkasuma ammaas Haaji Muktaar Mahammad Taraddaa kana kanatti qophii walitti gartee gaanuu fidee nu qopheesse iida kanarratti wali argamnu nu godhe eegas Sheekh Jamaal Faajiiti wajjiniin akkasitti immoo isaafiin du'aayii godha rabbi haa milkeessu adawwii isaa rabbi haa dhukkeessu Haaji Muktaar Taraddaa rabbi haa milkeessu Haaji Muktaar Mahammad rabbi haa milkeessu rizqii tana laa olaa yaatuuf tan manaa gataa teessuuf ol guur malee gagguur irraa qabu wal taasis malee wal aasis irraa qabu xixiqqaa rabbi haa guddisuuf gurguddaa rabbi haa dhiisuuf amiin yaa rabbi amiin diinii nuu banamtee ta rabbii hartinii hiddayyuu dhaqqamaa rabbii harkinii milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii diinii nuu banamtee ta rabbii hartinii hiddayyuu dhaqqamaa rabbii harkinii milkaawaa milkaawaa waan namuun harkinii akkasii waan namuun harkin rabbi haa milkeessu waan namuun harkin rabbi isin haa milkeessu amiin yaa rabbi amiin rizqii kabiyyee rabbi haa kennuuf jiruu ibaadaa qabdu rabbi haa kennuuf du'a shaadaa qabdu rabbi haa kennuuf umrii harraageessaa rabbi haa kennuuf amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi amiin akkasii shee Mahammad Shee Yuusuf assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu siif rooydaas gartee hajji hajji hajjan mabruur rabbi isin haa godhu obboleesso akkasitti warra gartee gaafun hotii fi hamiltanirra jirtan. Akkasuma akkasuma Kanatti aansuudhaan dhaamsa hurufa tolfachuu irratti waan qabdu dhaamsa kan keetiin nu deebi. Haya wanni inni an qabu quraana rabbii kana quraanni rabbii kun akkaataatti bu'ee qaba tajwiidaani bu'ee tajwiida sanii yoonii fi gartee hin godhan qaraamin salaanni keessa hin qeebalamu qaraatiin quraanaa tan sababa akkasi dila san qabdu si hin qeebalamtu kanallee akka tolfattan jechuu waa xiqqoo irraa nuu tuttuqa baaba makaarija huruufaatirraa akkasitti akka imaamul jazariin je walaqdu bitajwiidi hatmun laazimu man lam yujawwid alqur'aana aasimu walaqdu bitajwiidi hatmun laazimu man lam yujawwid alqur'aana aasimu liannahu bihi lilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة. يجي أما الله نبي خاتم قصة Afaan Arabaatiin tuqe amma tan huruufaa makaarija huruufaa tan afaan Oromootiin hin dubbachuu deema amma. Saniin amma afaan keenyaan tuqu jechuudha. Faaruun keeti Rabbi nuuf tolte har'aa baruu kan nutti ergite caalaa ilma mudaruu. Faaruun keeti Rabbi nuuf tolte har'aa baruu kan nutti ergite caalaa ilma mudaruu. Rahmata qeebuusi gargarin kutini Muhammad irratti sayyid albasharii. Ali isaati wajjin sahaabaa isaa gayuu cufa mu'mina quraana qara'uu. Bootaan hurufa hijaa 17 barii karaa sii tolchi bareechi irra gorii. Bootaan hurufa hijaa 17 barii karaa sii tolchi bareechi irra barii. Karaa sii tolchi bareechi irra gorii. Qubeelee maddiidhaan sadeeniin si himaa jarri achiin qabu haahumatti dhumaa. Alif booda fataa waawiin booda dhammaa yaa'iin booda kasraa kummaddii yaamamaa. Jammara mormaati hamzaan haa wajjini walakkaa dhaabahaa ceen haa wajjini. Qayn gara dhumaa kaa'ida ate qoof biqila arrabaa kaafti kos butate. Qoof biqila arrabaa kaafti kos butate. Jimii bishinii biyya walakkaa arrabaa doot moggogoree awwattichi qabaa. Yookaanis gara bitaa yookaanis mirgumaa namni isa bareeche colleedha ja'ama. Namni isa bareeche colleedha ja'ama. Wala doolin jeeqaa obboleessa gaarii. Makaarijni laamii dhihoo moggaa arrabaa nuunis finta jalaa rarratti dabaa. Xaa'iin ilkee olii daalii bitaa wajjini arraba qabsiisii ilkee lamaan dura. Arraba qabsiisii ilkee lamaan dura. Baa'iin daalii wajjin saa'ida atanii jarri ilkee walii fintatti siqanii. Sinii fi zaayii fi saadis finta ilkee gadi jarri harfee seequuti finta ilkee gadi. Jarri harfee seequuti finta ilkee gadi. Asumatti hin dhaabaa. Akkasitti warra bareedduu walitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Umrii har'aa keessaa Rabbi isin haa kennu. Rizqii akka biyyee Rabbi isin haa kennu. Jiruu ibaadaa qabdu isin haa kennu. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Arshii nu haa lallabamtu. Samii nu haa dhagayamtu. Dachii Rabbuutee hojiirra nu haa ooltu. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya kanneen foddaatii fi hamaltan irraa nu daawwachaa jirtan nageenya Rabbii guddaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa baga Rabbiin ayyaana Iid al-Adhaa kan bara 1444tiin isin gahee wadha baranaa kan bara hedduu nu haa godhu isiniin jenna. Akkuma beekamu hawaasa muslimaa hunda biratti hawwii guddaadhaan kan eegamu ayyaanota babbeekamoo lameen musliimoonni waggaarraa qaban keessaa isa guddaa kan tahe guyyaan isa duraatis irra caalaa guyyaa ta'uudhaan kan beekamu dirree guddoo irratti hawaasni muslimaa idil addunyaarra jiraatan martinuu walitti qabamanii sirna utubaalee islaamaa keessaa shanaffaa irratti argamuu fi beekamaa ta'e sirna hajjii gaggeessaa. Warreen hajjii hin deemin ammoo bakka jiranii wareega isaanii qalanii kan ittiin wal gammachiisaa walitti dhufanii waliin nyaatanii zikrii waliin godhaa du'aa'iidhaan dabaalanii maatii hiriyoottan firoottanii fi akkasumas namoonni musliima ta'an hundinuu wal gammachiisuudhaan xiqqaa guddaa dhiira dubartii osoo hin jennetti namni martinuu uffata isaa keessaa kan ittiin bareedaa uffatee ganama barraaqaan gara dirree salaataa ittiin bahee guyyaan ittiin deebi'u guyyaa iidaa kan ta'edha. Dirree bal'oorraat walitti qabamnee Rabbi guddisaa marti salaannee harka wal qabnee Rabbi kadhannee baga siin gahee waliinis jennee. Guyyaan iidaa kan itti beelawaan beela bahu kan itti qabaataan kan isaa gadiitii waliin dabarsu kan muslimtoonni ittiin gammadan kan keessatti gonkumaa soomanuun dhorkaadha kan isa keessatti zikriin baay'ifamuu fi akkasumas maatii fi firoottan keessatti wal ziyaaranidha. Nutis guyyaa har'aan tana jiilli dura bu'aa istiidiyoo TV Hamilton kan damee baha Oromiyaa Sheek Jamaal Haajiitiin durfamu magaalaa Harar mana jireenyaa isaaniitti sagantaa addatee du'aatota, maanguddootaa fi warreen wantoota garaagaraatiin beekaman wajjin dabarsuudhaaf qophoofne kan argamnudha. Sagantaa tanaaf wantoota barbaachisan mara xumuruudhaan sheekonni kunneen akka walitti dhufanii haala kanaan bareedanii miidhaganii gammachuudhaan faayamanii walitti dhufanii sagantaa kana asii akka dabarsan kan godhan abbaa qabeenyaa hawaasa muslimaa biyya keenyaa biraa gonkumaa hafee hin beekne abbaa hiyyeessaa jedhamuunis kan beekamu Haaji Muktaar Muhammad Taraddaati. Abbaan qabeenyaa Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa jireenyaan Harar gad lakkisanii gara magaalaa guddittii Finfinnee yookaan Shaggaritti galanii jiraatanis du'aatonni baha Oromiyaa gammachuun tiyya gammachuu isaaniiti jechuudhaan qaamaan illee argamuu dadhabuu sagantaa barbaachistu maraniin xumura jedhanii sheekonni kunneen haala kanaan akka walitti dhufanii sagantaa kana gaggeessan kan godhanidha. Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa jireenya isaanii keessatti nama qabeenya rabbiin isaaf kenneen hawaasa musliimaa cinaa dhaabbachuudhaan beekamudha. Guyyaa har'aan tanaattis waan addaa godhe osoo hin taane amaluma isaa kan ittiin beekamu san akka waan haaromfatee fakkaata. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo magaalaa Finfinnee deemuudhaan haasawa abbaan qabeenyaa Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa hawaasa musliimaa maraan baga ittiin isin gahee jedhan muraasa takka isin biraan geenye gara sagantaa bashannana Iida al-Adhaa kan du'aatonni baha Oromiyaa magaalaa Hararitti qopheessan kanatti isin deebisnaa. Mee jalqaba irratti Haaji Muktaar Muhammad Taraddaa hawaasa musliimaa idil addunyaa irra jiraniif maal jedha kan jedhu gama isaatti dhihaadha. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan keessaatiin kan alaa hundinuu salaamtaa Islaamaa mi'ooytuu eegaan isinirra qaree booda maqaan kiyyaa Muktaar Muhammad Taraddaan jedhama. Guyyaan har'aa hungaa guyyaa iida guddaa Islaamni lakkaawwatu Iidul Adhaa yookaan Iidal Arfaa jechuun kan beekamu kan bara 1444ffaadha. Baga isiniin ga'e baga nuun ga'e jecha guyyaan kun guyyaa iidaa guyyaa gammachuu Islaamaati. Kanaafuu warra gartee amatuu iidni kun irra deddeebi'ee waliin gartee akkam baga isiniin ga'e waliin jennu warra umrii keessa dheeraatee gartee barakaa fi gartee kheyrii iidni kun harkate hundaa warra harkate rabbi nu haa godhu. Baga gaa guyyaa har'aa iida guddaa Iidul Mubaarak Iidul Adhaadhaan isiniin ga'e kullu aamun wa antum bikheyrii jecha guyyaa iidaa guyyaa gammachuu iida Islaamaa kan bara 1444ffaadha. Baga isiniin ga'e baga waliinuu nuun ga'e Iid Mubaarak kullu aamin wa antum bikheer. Taniin osoo hin jenne bira dabruu hin feene obboleeyyan kiyyaa kan ganda keenya ganda baadiyyaa naannoon itti dhaladhee naannoon itti guddadhee warra wajjiniin nyaannee dhuynee wajjiniin dabarsinee yeroo hamtuu fi qoyituudhaas wajjin qooddannee arrallee bakka jirtanii du'aayiidhaan nun dagatin alleellee bakka jirtanii wal quba qabnu kan fuuldurallee yoo rabbi jee warra jannata keessa wajjin tattaa'u rabbi nu haa godhu arra silaa gaayya haalumaa fi yeroo naa mijaa'uu dhabe malee fadhiin tiyya guddoon waliin silaa teenyee arra akkuma dur wajjin zikrii goonee ibaadaa teenya dalagannee iida keenya wajjin dabarsinutti silaa dabarsuudha hawwiin tiyya garuu akka carraa ta'ee naaf hin mijoonni wal bira hin jirru bakkuma jirtantu salaamanni kiyya qilleensarraan isin haa ga'u jecha kanaafuu du'aa isin nu gootan hundaa'uu rabbiin nu haa qeebalu walumaanuu warra gartee walitti qabamee addunyaa irratti illee kheyrii keessatti gartee kheyrii dabarsee akhiratti illee walitti qabamisa kheyriidhaa kan jannataa sun qusumni teenya taate ollaa nabiyyi keenya rabbi nu haa godhu jecha keessaa'uu sheekkan keenya obboleeyyan kiyya saayibban kiyya kaniin osoo hin jenne galata isaanii osoo hin galchine bira hin dabarre sheekkan keenya kun wallaahi galata isaanii waan hin deebisuuf hin qabu arraas durillee takka du'aayin isaanii nu jalaa isin dhabamne nu jalaa isin hafne arrallee kunoo akka carraa ta'e isin keessatti argamu baadhus mana obboleessa kiyyaa mana Sheek Jamaal Haajiititti gammachuu teenya tan jirtu anis fagoo qilleensa Finfinnee magaalaa Shaggar keessatti isinilleen akkasumatti magaalaa Harar magaalaa guddittii Oromiyaa tan bahaa keessatti du'aayii godhaa gaa zikrii godhachaa iida kanarra wajjin dabarsini jazaan ta'e jannata rabbi haa godhu waan hin gaasilaa'uu jiru hin qabu obboleeyyan kiyyaa kan gartee durii fi arrallee waliin irraanfatin du'aayiin isaa taatu obbolummaan teenyaas hiriiroon teenyaas gargar hin bahin fuuldurallee rabbi gargar nun baasinii galatoomaa sheekkan kiyya umrii naa dhedheeraadhaa jazaan ta'e jannataa sheekkan silaa'u dhaaltuu ambiyaatii urjii dachiitii rabbiin gartee warra akkasuma wal fuudhamee walumaan jannata keessa rabbi tattaa'ee rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan asiin olitti hordoftan kun haasawa abbaa qabeenyaa Haaji Muktaar Muhammad Taraddaati. Kheyrii isaan hojjechaa turanii fi akkasumas kabaja isaan ulamaa kabajanii haala kanaan kheyrii keessatti qooda fudhachaa turanillee Rabbi isaan irraa qeebalu jechaa ergaa Haaji Muktaar irraa hangana daawwannee gara sagantaa bashannana idilee kan du'aatonni baha Oromiyaa qopheessanitti isin deebisnaa. Sagantichaa wajjiniin turtii gaarii. عيد سعيد جنة مسلمة هندانو قيان الراخوني قيانو قمنو.